Ministeri Muummee Dr. Abiy Ahmed naannoo Somaalitti namoota hongeen hubaman daawwachuuf garasitti imalan wayita buufata xiyyaaraa jijjigaa gahan pirezidaantii naannoo Somaalee obbo Mustafee Mohaammedii fi aangawoota naannichaan simatamaniiru. Ministeri Muummee Dr. Abiy daawwannaa isaanii naannichaanis iddoowwan hongeen miidhaman keessaa tokko kan taate qabri baayyaa daawwataniiru. Hawaasa hongeen miidhameef dhiyeessiin gama konkolaataa bishaan dhiyeessuu nyaata namaa fi beeyladaan akkasumas qoricha barbaachisaa ta'ee jiru akka fooyya'u ni taasifamaas jedhan Dr. Abiy. Kutaalee Itoophiyaa tokko tokko keessatti hongee mudateen lammiileen qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'aniiru, lubbuun beelladootaa hedduun darbeera kan jedhan Dr. Abiy Ahmed rakkoo hongeen dhufu maqsuuf mootummaan qaamolee hawaasa waliin hojjechaa jiraas jedhan. Zaree bamattaanibbet akkababi betalee baribayyah akkababi yaalla hizb yetichaggarawun dirk yaatakkaawun mahabarasab takabbulo inda beetu indistanaggad yaadarragabbatin mangad ejjiga adirgee lamasaggino oddaallo. Lammiileen naannoo kana keessa jiraatan lammiilee sababa hongeen miidhaman ofitti fudhatanii kunuunsaa turtan galateeffachuun barbaada. Kutaalee Itoophiyaa tokko tokko keessatti bara kana hongeen cimaa mudateera. Hongee asitti mudateen lubbuun namaa darbuu baatus lubbuun beelladaa hedduu darbeera. Lammiileen qe'eef qabeenyarraa buqqa'aniiru. Miidhaa fi du'aatii beelladootaa fi hongee darbee mudatu maqsuu fi rakkoon kun yeroo itti aanutti akka hin babal'anneef mootummaan qaamolee hawaasaa waliin yaada wal jijjiiruunii fi deeggarsa barbaachisu gochuuf hojjechaa jira. Hongeen irra deddeebiin mudatu waaraan furuuf ijaarsa hidha xiqqichaa naannoo gammoojjitti eegalamee saffisiisuuf ni hojjetamaas jedhan. Mootummaan federaalaa lammiilee naannoo gammoojjii fi rakkoo bishaan jirutti bishaan kunuunsuun akkamitti irraa fayyadaman kan jedhu adda durummaan qooda fudhattoota waliin hojjechaa jiraachuus himan. Xiyyeeffannoon mootummaa inni guddaan lammiilee sababa hongeen lubbuun akka hin dhabne to'achuudhaan kana milkeessuufis hojjetamaa jiraas jedhan. Qormaata kana injifachuun kan danda'amu tokkummaa walii yaaduu fi ida'amuudhaani kan jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Hawaasa gamtoomee waliin ta'uun hongee kana caalaa miidhaa akka qaqqabsiisneef xiyyeeffanna. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed naannoo Somaalitti namoota hongeen hubaman daawwachuuf garasitti imalan wayita buufata xiyyaaraa jijjigaa gahan pirezidaantii naannoo Somaalee obbo Mustafee Mohaammedii fi aangawoota naannichaan simatamaniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy daawwannaa isaanii naannichaanis iddoowwan hongeen miidhaman keessaa tokko kan taate qabri baayyaa daawwataniiru. Hawaasa hongeen miidhameef dhiyeessiin gama konkolaataa bishaan dhiyeessuu nyaata namaa fi beelladaan akkasumas qoricha barbaachisaa ta'ee jiru akka fooyya'u ni taasifamaas jedhan Dr. Abiy. Kutaalee Itoophiyaa tokko tokko keessatti hongee mudateen lammiileen qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'aniiru, lubbuun beelladootaa hedduun darbeera kan jedhan Dr. Abiy Ahmed rakkoo hongeen dhufu maqsuuf mootummaan qaamolee hawaasa waliin hojjechaa jiraas jedhan. Hongeen irra deddeebiin mudatu waaraan furuuf ijaarsa hidha xiqqichaa naannoo gammoojjitti eegalamee saffisiisuuf ni hojjetamaas jedhan. Mootummaan federaalaa lammiilee naannoo gammoojjii fi rakkoo bishaan jirutti bishaan kunuunsuun akkamitti irraa fayyadaman kan jedhu adda durummaan qooda fudhattoota waliin hojjechaa jiraachuus himan. Xiyyeeffannoon mootummaa inni guddaan lammiilee sababa hongeen lubbuun akka hin dhabne to'achuudhaan kana milkeessuufis hojjetamaa jiraas jedhan. Qormaata kana injifachuun kan danda'amu tokkummaa walii yaaduu fi ida'amuudhaani kan jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Hawaasa gamtoomee waliin ta'uun hongee kana caalaa miidhaa kan itti kennamu kan hojjetamu ta'us eeraniiru. የፌደራል መንግስት በሎላንድ አካባቢ ያሉ የህብረተሰብ ክፍሎች ምድርስባቸው ዋናው ችግር ከውሃ ጋር የሚያስለሆነ ሞቱማን ፌደራላ ሐዋስኒ ናኖ ገሞጂ ከሰ ጅራቱ ረኮኒሳ ቢሻኒን ወልቀበተ ዋንቴፍ ቢሻነ ከሚን ኩፈቹን እቲ ተጃጅለማ ዲማጀዱረቲ ዳበተ ሁንዴሱን ሆጂ ኤገሌራ kanaaf itti fayyadama bishaanii yoo fooyyessine rakkoo amma mudate kanaaf furmaata argachuu dandeenya. Xiyyeeffannaan mootummaan guddaan sababa hongeen lubbuun akka hin dabarre ittisuudha. Kanaaf qoricha bal'inaan boottee bishaan dhiyeessuu fi nyaata beelladaa hedduminaan mootummaan kan kana duraarra caalmaan kan dhiyeessu ta'a. Lammiilee sababa hongeen buqqaan dandamachiisuufis deeggarsa namummaa irratti xiyyeeffannoon hojii eegallee jirra. Irree gamtoomeen harka wal qabannee fi wal bira dhaabbannee yoo hojjenne qormaata kana keessa yeroon itti baanu dhiyoodha. Tokkummaan akkuma waraana injifannoon goolabne hongees akka injifannu abdiin qaba. Hongeen naannoo Somaalitti mudateen beelladoonni 200,000 fi 130,000 ol ta'an yoo du'an horsiisee bultoonni 2,000,000 fi 500,000 ol ammoo deeggarsa namoomaa akka barbaadan odeeffannoon arganne kan mul'isu waajjira ministeera muummee irraa odeeffanne.